Jira jirtu ashama harka fuuna akkam jirtan nagaya fayyaa daawwattootaa fi hordoftoota kiyya kabajamoo kanneen addunyaa garaagaraa irraa teessanii na daawwachaa jirtan hundi keessanuu baga jiraattan baga nagayaan dhuftan kan isiniin jiru ana obboleessa keessan daraaraadha. Torbaan dabree mata duree tokko waa'ee faayinaansii yookaan haala biizinasa islaamaatiin wal qabatee faayinaansii islaamaatiin wal qabatee mata duree ribaa yookaan dhalaa wal qabatee kan laaleetu jira. Sababii ribaan dhorkameetii fi gosa ribaa laalee ture. Arallee gaa sagantaa ajaa'ibaa xiqqoo takkaan isinii qabadee dhufe sagantaa tiyyasan maali jettanii qalbii dhaabuun keessaniin oolu mata duree xiqqoo gabaabduu haalaan bareedduu barnoota guddaa irraa argattaniin isinii fidee dhufe isin ammoo obsaan hanga dhumaatti akka caqastaniin isin gaafadha. Akkuma barame warri hanga ammaa subscribe fi like gootan galanni keessan guddaa akka baaraati galatooma. Warri hin godhinoo subscribe godhaa waliifillee qoodaa barnoota kanarraa fudhadhaan isiniin jaa. Duba mata duree bareedu takkaan nu qabee dhufe har'a mata duree xiqqishoo gabaabduu daqiiqaa 5 hanga 6 deemtu. Mata duree keenyaas maali jettanii rakkachuun keessan ool rakkatina ittiin isinii dhufa. Nashiidaa ce'umsaa xiqqoo tana booda kan waliin dhufnu ta'a garuu karaa tokkoon deemina. يا حبيب الله يا رسول Baga nagaan needan mata dureen keenya kaarraagaa garaar jedhama. Dhoorkamiinsa garaarii sirna yookaan seera faayinaansii islaamaa keessatti ribatti aanee wanni dhoorkamu guddaan inni lammaffaan garaar isa jennuun kan. Garaar jechuun maal jechuudha? Gosti garaaroo kunoo habba meeqaa jira kan jiru kan waliin ilaallu ta'a. Ammallee garaariin kun haala akkamirratti argamuu qaba? Haala akkam keessatti argama? Haala akkam keessa jira kan jiru waliin ilaalla. Haalota garaar irratti argamuu danda'an haala akkamii kan jirus bal'inaan kan waliin ilaallu ta'a. Garaar jechuun waan tokko kan hin mirkaneeffatin jechuudha. Wantoota waan hin mirkanaa'in jechuudha garaar jechuun. Akkana yeroo jennu garaar jechuun balaa guddaa yookaan riskii guddaa humnaa olii fudhachuu yookaan qaamni tokko fakkeenyaaf faayidaa dhuunfaa isaatii jecha meeshaa takka yeroo nama biraatii gurguru yookaan kontraata takka yeroo nama biraatii wajjin waliigaltee takka faayidaa dhuunfaa isaa eegsifachuudhaaf yeroo information yookaan odeeffannoo waan sanii hanga takka irraa irrisee waan takkasiif hannu yookaan waliif jijjiiran jechuudha. Sababni isaatii seera shari'aa faayinaansii islaamaa keessatti qaamni kontraata yookaan waliigaltee wajjin waliigalu takkaa qaamni waa walirraa bitee walii gurguru qaamni lachuu odeeffannoo gahaa qabaachuu qabanii yoo qaamni lachuu odeeffannoo gahaa hin qabaatin wanni sun sirrii miti jechuudha dhorkaadha. Kanaaf garaar jechuun hanqina odeeffannoo waan qabu jechuudha. Waan tokko kan balaa guddaa geessisuu danda'u qaama tokko irratti qaamni tokko ammoo fayyaduu danda'u jechuudha. Anumaatu fakkeenyaaf waan wahii dhokoysee meeshaa takkasii gurgura. Meeshaan sun yeroo fuutee ati deebistee gurguruu deemtu kasaaraa guddaa sirra fidaa jechuudha. Waan kanaan garaar jennaan. Mee garaar kuni gabayaa yookaan maaligaa wal jijjiirraa akkam keessatti argama yookaan haala garaar itti argamuu danda'u garaar wanni jennuun kun jechuudha. Gabaabdumatti dura hiikaan garaarii waan nuti irgixeenyaa yookaan hin mirkaneeffatin jechuudha. Waan hin mirkanaa'in jechuudha. Fakkeenyaaf haalota armaan gadii kanarratti garaar arguu dandeenya. Haalota armaan gadii kana keessatti wanta garaar jedhame kan dhorkaa kana arguu dandeessa. Tokkoffaa meeshaa yookaan waan hin jirre meeshaa hin jirre yookaan tan hin beekamne jechuudha. Sanirra garaariitu jira. Akka fakkeenyaatti qurxummiin baara keessaa qaba jennee amma dura qurxummii hanganaa baara keessa jira qarshii hangana naafanni qurxummii hangasii si baasa. Wanni suni argamuu dhabuu dandeessi gisee achi keessa seente takka si galtee waan hin jirre jechuudha. Si galtee wanni kun jechuudha. Waan hin jirre yookaan waan argamuu hin dandeenye jechuudha. Fakkeenyaaf midhaan ganaan facaafamin midhaan kana qarshii gisee facaaseetiin akkana godhee si kanna qarshii hangana waan kana waan hin jirree fi waan argamuu hin dandeenye irratti waliigaluu jechuudha. Kontiraanni akkanaa kun kontiraanni kanaa ni jira yaa jiraachuu mala garuu seera qaba. Seera sittiinaa fi salaam jedhamu qaba. Seera kontiraanni waan hin jirree itti gaggeeffamu sittiinaa fi salaam kan jedhamutu jira. Seerri kun boqonnaa 8 fi 9 irratti kan bal'inaan laallu ta'a. So waan hin jirre tokko yookaan waan argamuu hin dandeenye tokko waliigaltee nuti achirra godhuu dandeenyu waliigaltee kana kan maaligaa jidduu seenee laaluu danda'u sababa siistama yookaan mala sittiinaa yookaan salaam jedhamuuni malee yookaan garaariitu achirra jira jechuudha. Tokko asirra jira. Inni lammaffaan waan tokko kan si dhaqqabuu hin dandeenye yookaan waan dhaqqabsiisuu hin dandeenye meeshaa takka ta dhaqqabsiisuu hin dandeenye irratti garaar mul'achuu danda'a. Inni sadaffaa
waliigaltee gurgurtaa san irratti yoo gatiin hin ibsamin waliigaltee amma meeshaa takka gisee walirraa binnee walii gurgurru meeshaan san waan isiin taate guutuu isii jechuu wantoota meeshaa san keessatti argaman wantoota irraa dalagaman gatii isii yeroo kafalti waan kana hunda hammachuu qaba. Waliigaltee san keessatti yoo gatiin ibsamee hin jiraatin asirraas qaraar waan jennu nuti jira jechuudha. Ifa galaa miti jechuudha waan irra teetu jira. Sadaffaa jenne amma kun afraffaanoo waliigaltee kafaltiitii fi yeroo itti kafalamu kontraata sanirra yookaan waliigaltee sanirra yookaan waan walirraa binnee walii gurgurree kana yeroon itti kafalamuu fi sigaltee yeroon itti kafalamuu fi qarshiin hangi kafalamuu qabu yoo achirratti hin ibsamin jechuudha. So qarshii waan akkana qarshii hangana fudhadhu ji'a hangana booda deebista. So yeroon itti kafalamuus achirra jiraachuu danda'u qaba jechuudha. Tokko yeroo itti kafalamuu fi lamma wanta silaa wal jijjiirre san madaala sii safartuu si jechuudha. Sigaltee safartuun isii hanga taate miizaanni sii madaalli isii hangi ta'e beekamu achirratti taa'uu qaba. Yoo wanni sun wilii kontraata san keessa meejarmentiin yookaan madaalli yookaan hangi waan saniin ibsamin yeroon itti kafalamu yoo hin ibsaminis qaraar asirra ni jira jechuudha. Inni sadaffaa waan tokko bu'aan isaa maal akka ta'e nuti ergixanyaan ta'in yookaan mirkanaa waan ta'in tokko san gosoota daldalaa kan bu'aan isaa maal akka ta'uu malu hin mirkaneeffatin jechuudha. Kunis asirrattis qaraar argamuu danda'a jechuudha. Jahaffaa ammoo qaamni hundinuu qaamni lachuu kan waliigaltee godhu kun waliigaltee bittaa gurgurtaa ta'e waliigaltee kontiraataa ta'e waliigaltee godhu kun wantoota waliigaltee san keessatti hammataman qaamni lachuu sirritti beekuu danda'u jechuudha. Guuturraa guututti qaamni lachuu bifa ifa ta'een beekuun dirqama ta'u. Yoo qaamni lachuu asirritti hin beekne taate hanqina qabaate achirraas qaraariitu jira jechuudha. Waan takka fakkeenyaaf osoo gurguruun sin barbaachifne gurguruudhaaf lafaa kaatee makiinaa takka gurguruu osoo sin barbaachisin kaatee gurgurta. Maaliif gurgurtee gurguruun sin barbaachisu? Achi keessa maaltu jira? Kanaafuu qaamni sirraa bituus ta'ee atis haala waliigaltee keessatti wantoota hammatamuu qabu waan jiraachuu qabu guutuu sirritti beekuu jechuudha. Qaraar wanni akka malee daantee fa'a. Kaabuu bakka. Taabe. Naafi tu dhiiroo kana yoo kana naas qabdi. Asuma bakkuma kana naas qabdi. Asumatti laa bakkuma kanatti. Wanni fida. Gaaddituu fida. Duubaayeen fida akkana uumanii godhu. Bakka dhiisi. Wanni goona. Akkasitti gaa qaraar wanni jennuun kuni seera qaraar kana ittisuun jechuudha. Yookaan seerri qaraar kun ittifamu qaraar jechuun haala fakkeenyaaf maamiltoonni maallaqa isaaniitii fi akkasuma qabeenya isaanii qixa sirrii ta'een ittiin isaaniif eeggamuu qabu. Seera maallaqa isaaniitis ta'ee qabeenyi isaanii qixa sirrii ta'een ittiin isaaniif eeggamuu qabu yookaan eegumsi ittiin godhamuufii qabu jechuudha. Yoo hanqinni seera kanaa jiraate qaraariitu hojiirra oolaa jechuudha. Seerna faayinaansii ammayyaa islaamaa keessatti isa kanaa jechuudha qaraar jechuun. Amma mee qaraar kun gosa lamaatu jira jennu. Tokko qaraar faahish kaan ammoo qaraar yasiir ka jennuun. Inni tokko isa haalaan humnaa ol dhorkamaa fi faallaa ta'e jechuudha. Kan shari'aan ammaas dhorkamaa yookaan akkana jechuun faahishiin kun ka humnaa ol qaamni wanni inni faalleessu jechuudha. Wanni inni rakkoon inni fidu guddaa ta'ee fi dhorkaa jechuudha. Inni lammaffaa ammoo haalli yookaan amalli inni waa balleessuu keessatti yookaan wanni maaligaa haalli amalli inni waa faalleessuu keessatti qabu isa xiqqaa ta'ee fi kan shari'aan gargaaramuu jechuudha. Duuba daawwatootaa fi hordoftoota kiyya kabajamoo kanneen addunyaa rabbii nuumee hundarra jirtan hundi keessanuu sagantaan keenya kaarraa mata dureen keenya kaarraa gabaabsinee isa kana fakkaata. Duuba qophii kana fakkaattuun torbee dhufu hanga walitti deebinu hunduma keessanuu nagaa fi rahmanni rabbii isinirra haa jiraatu. Isinis like fi subscribe godhuun dagatinaa kan isiniin jedhu anuma. Torbee dhufu qophii wal fakkaatuun hanga walitti deebinu hundi keessanuu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace.